Ergaa Yihuudaa. Yihuudaa boqonnaa tokko. Nagaa gaafachuu. Yihuudaa obboleessa Yaaqoob, garbicha Yesuus Kiristoos irraa, Gara warra waamamanii Waaqa Abbaadhaan jaallataman kanneen Yesuus Kiristoosiin eegamaniitti: Araarri, nagaanii fi jaalalli isiniif haa baay'atu. Cubbuu fi badiisa warra Waaqaaf hin bullee. Yaa michoota, ani waa'ee fayyina nu walii wajjin qooddannu kanaa isiniif barreessuuf guddisee nan hawwan ture; garuu akka isin amantii yeroo tokko bara baraan qulqulloota Waaqaatti imaanaa kenname sanaaf jabaattanii loltaniif isiniif barreessee isin gorsuun barbaachisaa natti fakkaate. Namoonni bara dheeraan dura murtii kanaaf murteeffaman tokko tokko lo'anii gidduu keessan seenaniiruutii. Isaanis namoota Waaqaaf hin bulle, warra ayyaana Waaqa keenyaa gara halalummaatti geeddaran, kanneen Gooftaa ol aanaa tokkicha jechuunis Gooftaa keenya Yesuus Kiristoosin gananii dha. Fakkeenya Murtii Gantootatti Murame. Yoo isin duraanuu waan kana hunda beektan illee ani akka Gooftaan yeroo tokko saba isaa Gibxii baasee ergasii immoo warra hin amanin balleesse isin yaadachiisuu nan barbaada. Innis ergamoota sadarkaa taayitaa isaanii irra hin turin kanneen lafa jireenya isaanii dhiisan sana foncaa bara baraatiin hidhee hamma murtii guyyaa guddaa sanaatti dukkana keessa turseera. Sodoomii fi Gomoraan, magaalaawwan naannoo isaanii jiranis akkasuma halalummaa fi hawwii foonii kan haala uumamaatiin ala ta'etti dabarsanii of kennaniiru. Isaanis warra adaba ibidda bara baraatiin adabamaniif fakkeenya ta'aniiru. Gantoota bara Yihuudaa. Haaluma wal fakkaatuunis namoonni abjootan kunneen foon ofii isaanii xureessu; gooftummaa ni tuffatu; ulfina qabeeyyii illee ni arrabsu. Garuu Miikaa'el hangafni ergamoota Waaqaa iyyuu yeroo waa'ee reeffa Musee irratti diiyaabiloosiin walitti falmanitti, “Gooftaan si haa ifatu” jedhe malee isa arrabsuudhaan itti muruuf ija hin jabaanne. Namoonni kunneen garuu waanuma hin hubanne arrabsu; waan isaan akkuma bineensota waa yaaduu hin dandeenyeetti miiraan hubatantu isaan balleessa. Isaaniif wayyoo! Isaan karaa qaanii irra deeman; faayidaa argachuuf jedhanii dogoggora Bala'aam keessa of buusan; fincila qoraayiitiinis ni barbadaa'an. Namoonni kunneen utuma xuraa'oo ta'anii jiranuu qaanii tokko malee cidha jaalalaa isin wajjin nyaatu. Isaan tiksoota ofuma isaanii qofa sooranii dha. Isaan akkuma duumessa bokkaa hin qabne kan bubbeen asiifachuu oofuu ti. Akkuma muka yeroo itti ija naqachuu qabutti ija dhabee buqqifamee dachaa lama du'ee ti. Isaan warra akka dambalii galaanaa hoomacha qaanii isaanii baasanii dha. Akkuma urjiiwwan asii fi achi jooran kanneen dukkanni limixiin hamma bara baraatti isaanii kaa'amee ti. Henook inni Addaam irraa jalqabee torbaffaa ture sun akkana jedhee waa'ee namoota kanaa raajii dubbateera: “Kunoo, Gooftaan qulqulloota isaa 10,000 wajjin ni dhufa. Innis nama hundatti muruuf warra Waaqaaf hin bulle kanneen karaa Waaqni hin jaallanneen waan Waaqni hin jaallanne hojjetan hundaa fi dubbii hamaa cubbamoonni Waaqaaf hin bulle hundinuu isa irratti dubbatan hundatti isaan gaafachuuf ni dhufa. Namoonni kunneen yeroo hunda ni gungumu; komiis ni qabaatu. Hawwii isaanii isa hamaa duukaa bu'u; of jaju; faayidaa argachuuf jedhaniis nama saadu. Jabaatanii dhaabachuu.
Yaa michoota, isin garuu waan ergamoonni Gooftaa keenya Yesuus Kiristoos duraan dursanii himan sana yaadadhaa. Isaanis, “Qoostonni hawwii fedhii Waaqaatiin ala ta'e duukaa bu'an bara dhumaa keessa ni dhufu” isiniin jedhan. Namoonni kunneen warra gargar ba'uu uuman, warra hawwii foonii duukaa bu'anii fi warra Hafuura Qulqulluu hin qabnee dha. Isin garuu yaa michoota, amantii keessan kan waan hunda irra qulqulluu ta'e sana irratti of ijaaraa; Hafuura Qulqulluudhaanis kadhadhaa. Araarri Gooftaa keenya Yesuus Kiristoos jireenya bara baraatti akka isin geessu eeggachaa jaalala Waaqaatiin of eegaa. Warra shakkii qabaniif garaa laafaa. Warra kaan ibidda keessaa butaatii oolchaa; kaan immoo uffata hawwii fooniitiin xureeffame iyyuu balfaatii sodaadhaan isaan maaraa. Eebba Xumuraa Isa gufachuu isin oolchuu danda'uu fi isa fuula ulfina isaa duratti hir'ina malee gammachuu guddaadhaan isin dhi'eessuu danda'u sanaaf, Fayyisaa keenya Waaqa tokkichaaf ulfinni, surraan, humnii fi taayitaan karaa Gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiin bara hundumaan dura, amma, bara baraanis haa ta'u! Ameen.